dubbii teenya siyaasaadhaan abbootii qabeenyaa keenya miidhuu dhaabuu danda'u sinirra jira. Siyaasaan itti fayyadamuu dhabu tana tan dura. Tan lammadaa waa'ee hayyoota keenya kan amma walgahii qabu boru jechuun 19tti akka Oromootti wali qabamuu isaanii akka Oromootti oosaa taanaanis amatarraa amatattu oosaan walgahii qabdi amatu akka Oromootti taanaan hayyoonni Oromoo dhufee wali qabamanii waa'ee biyyaarraa waa'ee qabsoorraa waa'ee akkam taanaa waa'ee maal keessa jirraa irraa haasa'uun hedduu nama gammachiisa. Garuu warreen mooraa namaa dhaqanii mooraa namaatii qabsoo godhan kuni deebisaa guutuu isiniif ta'a jechuudha. Hayyoonni keenya kan kaleessa qabsoo godhaa turan kan arallee qabsoo jiran kanneen mataa walii qabannee waagoona wal mari'annaa hatta abbaa fedhe dura haa dhaabbatanii mootummaa Itoophiyaa tan Dr. Abiy Ahmediin hoogganamtu tana dura dhaabbatanuu mootummaa biraa dura dhaabbatanuu akka Oromootti hayyoonni Oromoo walii qabamee waliin haasa'uun rakkoon qabdu. Wal dura qabatanii gara isaan baasu haasa'uun Oromoon guu Oromoo walii qabamte wanni Oromoo walii qabamtuuf Oromiyaadha wanni biraan jiru. Oromiyaa tana akkamitti abbaa biyyaa taana Oromiyaa teenya akkamitti harka deebisnaa gabrummaa jala akkamitti baanaadha wanni walii qabamaniif kan mooraa namaa keessa dhaqee mooraa Tigree keessa dhaqee mooraa yookaan immoo kaleessa uummata nu miidhu keessa dhaqee Itoophiyaan ammaas dheengadda Oromoo first jecha ammaas Itoophiyaa first jee mooraa diinaa keessa dhaqee godhu kun gorsa isaaf haa ta'u kunillee gorsa isaan ta'u nama taa'uu miti. Tanaaf isin hayyoonni keenya kan gabbaatanii irra mataa walii qabatanii wayii haasofne jettan yoonii fi warreen akkasiisanii wajjin maas isin dhoyti jechuudha. Dubbiin isin dhoyti. Tanaaf isin wal marachuun rakkoo miti. Kuni mata duree dubbii teenyaa guddoodha jechuudha tanammaa. Garuu yeroo ammaan tanatti Oromootii jennu hin jajinaa. Ani hin gartan kun hin usu. Durii isin usne osoon qeeroodhaa osoon dardaraa osoon joolleedhaa afaan Oromootiin hin qabsoo godhaa ture. Oromoo wajjin hin qabsoo godhaa ture. Hin usne takkaan teenye. Tanaaf dubbachuun mirga kiyya. Arra afaan hin qabsoo godhaa ture godha jira. Durummoo qaamaa fi waa hunda kiyyaan hin qabsoo godhaa ture. Tanaaf yoo hayyoonni keenya walii qabamee mari'ate rakkoon qabu. Mee kan diina keessa dhaqee qabsoo godhuu fi kan kophaa qabsoo godhu kana hayyoota keenya akkasumatti kan ani Oromoodha jiru kan irra Itoophiyaa san bulchu kan ani Oromoodha jiru kan Oromiyaa bulchu kun hundi mariin bareeda. Mariin wal mareechuun hedduu bareeda. Maaliif nama Oromoo mari'ateetu waan godhus beekaa jechuudha. Namni waliin mari'anne immoo waluma nyaata. Waluma nyaatee dirree hafa. Oromoon mataa walii qabattee wal mareechuun yeroon isin godhaa turte ni takkata. Irra guddaa osuma waliin mari'anne wal fixaa turte. Tanaaf ammamee namni Itoophiyaa tanaan deemu mee ati mee naa as kanni namni Itoophiyaa tanaan deemu maal harkaa qabna? Yoo Abiyyi kana Abiyyi naa kufu yoo Abiyyi kana kuffisne mee maal harkaa qabna? Mee onni hin jiraanne haa bu'u. Yeroo Abiyyiin kufe amma Abiyyiin kufuuf deema. Baza amma haasoo nuti gartee wali qabamnee baza Abiyyiin kufuuf deema. Abiyyiin gizee kufe akkana taanaa akkas taanaa eenyu ka Abiyyiin gizee kufe Itoophiyaa tanaan deemu. Ati akka Oromootti hayyoonni Oromoo gizee wali qabamte Oromiyaa tanaan bulchaaf deemta. Kas dura jiru immoo Oromoodha. Mee Itoophiyaa tana eenyuutu bulchame? Mee naa as kan Itoophiyaa tana yoo Abiyyiin gadhiise ummata Oromoo kan hayyoota Oromoo kanaan bulchamoo warra deemee mas
faannoo fi ilmaan Tigraay wajjin qabamee ammas lamada Itoophiyaa biraa jaarrajuu bulchamoo jaalmarroodhaak kan daggala keessaa qabsoo godhuutu bulchamoo dhaabaa gartee siyaasaa kan garagaraa kan waraana qabuu fi kan waraana hin qabne jidduu mee kami kan bulchu Itoophiyaa tana mee kami kan bulchu eenyuun mataa walii qabee bulchamee yoonii fi Abiyyi dhiisee deeme askan mee mari'adhu dura ifii teetii taa'ii mari'adhu keessaafuu Oromoon sabni biraa rakkoon qabu sabni biraa sabni xixiqqaan ni beeka akkatti bulu amma fakkeenyaaf sabaa daree furadhaa ni beekti akkatti bultu Oromoon teenya waan biraa dhiiftee adareen nu miidhe jettee boochi akkatti bultu fakkeenyaaf adaree furadhaa Milikii wajjinis akkatti bultu beekti akkatti dhuftu Haile Sillaasee wajjinis akkatti bultu beekti Dargii wajjinis akkatti bultu beekti Ihaadigii wajjinis akkatti bultu beekti Mallas Zeenaawii wajjinis Abiyyi wajjinis akkatti bultu beekti jechuudha gaafa Abiyyiin hin qabatin dura Qeyyiree wajjinis akkatti bultu beekti Jawaar Mohaammed nabii keenya hin jenne akkatti bulan beekuun gamnummaa hayyummaa akkas humna qabaattee waraana qabaattee waamee qabaattee miti akkaataatti bultu akkaataatti nama maxxantee bultu beekuudha jechuudha dhugaadha kun kijibaa miti deeggaddumaa wayyaaneen teenya yaadi keenya jalii dhichisaniifimi achi dura dargiif dhichisaniimi gaafa jarri Qeeyiroon qabsoo godhaa turte Jawaariifis dhichisaa turaniimi arra Abiyyiif dhichisaniimi kun maali beekumsa akkasiimi ati immoo kee ani ilma Oromooti kajuu kan masaraa seene marraa duraatiif nyamnyamii dhiisuu diddee yaa'ii gootaa jechuudha ammoo balaaleffachuun akka qabdi mootummaa Itoophiyaa tan ammaan tana biyya tana bulchitu Prime Minister Itoophiyaa Dr. Abiy gaafa balaaleffannee qaceelloo dura dhaabbannee jira waan itti balaaleffachuu qabaachuu qabda riizina yeroo Rabbiin arranjiini jette Oromoon giseen fi namni tokko namni kee jabaan sirraa du'e arranjiini jechuun du'aa if keessaa qabdi arranjiini jetteeti maqaa dhooyti yookaan Rabbi rahmataa godhuuf jetti yookaan biyya irraa sablisuu jetti Oromoon tiyya taafaan Oromootiin haasoytu taafaan Oromootiin du'aa godhattu taafaan Oromootiin hojjettu akkas jetti galatoomii nuure thank you akkasi Oromoon tiyya akkas jetti arranjiini jetti arranjiini Hacaaluu Hundeessaa Boonsaa Rabbi biyya irraa sablisuu gaafanni biyya impaara Itoophiyaa san keessatti gaafa ajjeesan qabsoon daayasporaa dachii sossoofte sababa isaatiif saboota namoota garii kan ammarra arra ka'ee paannoo jala galee paannoodhaan qabsoo goonee Abiyyi kuffisne juu miti beekamaadha kun Minisootaa keessatti baalii akka hin qabne haga duraa gaafa OMN ijaaramtu baalii qabachaa turte lakkuma deemtuun Minisootaa dhiiftee deemte fagaatte Euroop Suud Arabiyaa biyya biraa Minisootaa abaartee turte siin baana kafaannoo keessa gale akka feetan akkanaami akkaan maqaa isaan dhooyne akkan hujuma isaa himu akkan barbaadaniimi warreen natti gartee karaa telefoonaa fi marreen kunoo hujii isaatiin yoo maqaa isaan dhooynes rakkoon qabu nuti ilmaan Oromoodha nuti ilmaan Oromoo keessaa kutaan argeedha dhugaa jirtuun isinitti hima nuti
gandummaa gosummaa kanan beeynu namni tokko nu keessaa ummata Oromootti yookaan immoo saba isaa ganee nama isaa miinaan kiyyaa obboleessa kiyyaan beeynu irra darbina ni halimna wixinatti murra chibooda ejjennootti irra fudhannaa jechuu kiyyaan beeynu ammoo obboleeyyan keenya hagi tokko parsantii takka dhibbarraa parsantii takka warreen gosa teenya lammii keenya dhaloota keenya akka Arsiitti akkas akka Baaleetti osoo haqan dubbanne osoo haqa jala gorre kana jala gortan please namni keessan kumaatama hayyuu qabdan millions of leaders qabdan akka ilmaan Baaleetti akka ilmaan Arsiitti nuti Harargeen hin beeynu kuni obboleessa kiyya kuni abbaa kiyya kuni fira kiyya kuni Harargeedha badii daleenaan itti murteessuudha nuti wanni garaagarummaan nuti ilmaan Baaleetii fi ilmaan Arsii ilmaan Harargee yookaan ilmaan Harargeetii fi ilmaan Baalee Arsiiti qabnu waan biraa dhibbatti 99 takka nuti garuu wanni takkittiin qabnu nuti Harargeen kiyya jennee agoobara gubbaan qabnu sagalee itti dhageeffamtiimi mee takka naa barreessaa nuti waan akkasiin beeynu akkasii kuni dhugaadha jechuu gaafa inni haqa qabus akkasumatti haqa isaa dubbachaa turre warreen fooddaan nu laalaa turtan ni beeytan biyya alaa tana keessatti namootan hayyoota keenya kan amma balaaleeffannus dhaabbannee fi falmaa turre falmuu biraa osoo hin ta'in nafsee kanneen biyya alaa tana keessatti qabbana keessa bulu jechuun biyya alaatti dalagaa dhiiftee qabbaatee qabsoo godhu jechuun it's not easy ni beeyta isteeta irra deemtee qabsoo godhu jechuun laayyoo miti kunis ragaadhaa jechuu ani kagabbee irra dubbatu kun ati kagabbaatee na arrabsitu kagarii kan na hojii qabsoo godhu yoo na arrabsitellee umaa sirra laalu kan fooddaan nu laaluu ture ka gaafa asitti Minisootaa sanatti gaafa qabsoo goone gaafa Hacaaluu Hunduu gaafa Jawaar Mohammad hidhaman qabsoo nuti goone qabsoo haga mootummaa isteet kaapitaal Minisootaa tana keessatti gizee hiriira baanu jarri faannoodhaa jarri nama gabroomsuu bare haga boolisni nu jidduu seenu keessatti biyya namaa keessatti haga ariinu biyya namaa keessatti isaan haga ariinu biititun haga biititun biyya Oromooti haga jaan takka keessa jechuudha haga sani qabsoo goone yoo biyya tana keessatti si qabanii akka malee si qabanii mana hidhaa seente kireeditiin ta'e baddee ati biyya tana keessatti maraataadha kana hunda namni dhiisee gugotee qabsoo godhaa ture warri fooddaan nu laalaa turtanis jirtan warri fooddaan nu laalaa turtan warra na arrabsiifuma as keessaa na arrabsu arrabni umaa namni gizee gabbee dubbatu arraba fudhatee dubbata waan isa dhufuus tanaaf mee nuti wanni amma jennu mee wanni kara qabsoo haayaanu mee qabsoo tana haa goonu eenyuutu biyya tanaan deema Joonii fi Abiyyi Ahmad bu'e mee naas kan hin jiru eenyu ka Abiyyi Ahmad yoo bu'e mee eenyu maal qabda harka maal lafaa qabda kanaan nurra jira ati faana Oromoo yoo nagganni keessa siin jiraan yoo bu'aan keessa siin jiraan qabsoo godhuun feetu jechuudha waan irraa buttu asiifichi buttu hin qabaanne hay kanuma dheengadduma Abiyyi Ahmad faarsitee waraana Oromootis ka galaa jettee kaan shiftaadhaa jettee waa meeqa godhaa turte as garagaltee hay yoo bu'aan ta'e keessa hin jiraanne hin taatu jechuudha biitti nageen harkattu jechuudha akkana jechuudha tanaaf nuti qabsoos diyaasporaa keessatti qabsoos akkuma gi'a goone akka barbaachisaatti waa harkadheetii mi'an dhugaa jirtuu tana ilmaan Harargeedhaa Harargeen Awaashii gad
wallee biyyee isaaniiti ilmaan Harargee Awaasii gad wallee biyyee isaan nyaatan bishaan isaan dhuganii abbaa fedhe yoonii fi abbaa isaa mantaan haadha isaa wantaan yoo dogongore itti hima dhugaa ni haliba yookaan wixinatti mura yookaan immoo firraa fageessa irraan qabqabu dhugaa jirtu kana hayyuu isaatiis yoo dabe itti hima akkana kun dhugaa amala Harargeen qabdu keessaa tokko number 1 kana amala gaarii amala rabbiilleen jaalatu kana jechuudha kana ni kijibde waan jettan askanna waan itti rakkijibe gaafa mootummaan dogongorte jennee Hacaaluun du'e hoggantoota keenya akka Baqqala Garbaa gaafa hidhan qaceelloo gabbaanii akkuma jara faannoo galee jara waan hin taane ofu kana balaaleeffannutti balaaleeffachaa turre galatoom jechuu qabda malee as keessa dhaabbattee na arrabsuun qabdu ture maal inni harkadhee dubbadda haqa jiru kana maaltu chitti isaan galche maaltu isaa achiin galte maaltu Abiyyi ni kaafnaa Tigree fi faannoo fi kana hojii ol taaneeti buqqaafnaa maaltu si jechisiise obboleessa kee dheengadda faarsaa turte maaltu si jechisiise maaltu badii kanaa si hojjechiise kana kan dura lamada warreen hayyoonni keenya kan arra wari qabamneeti haasoinaa impaayera Itoophiyaa yookaan immoo Itoophiyaa tana tan Prime Minister Itoophiyaa Dr. Abiyyiin bultu tana ni jiisinaa jettanii wal mareettan mee isinoo mee hayyoota keenya mee maaluma qabdan mootummaan tun jabduudha guddoodha mootummaan tun tan mootummaa Ijiptii mootummaan tun mootummaa gurguddoo biyya gurguddoo akka Ijiptii biyya gurguddoo yookaan mi'a waraanaa qabdu tan biyya meeqa ni gabroomsine seetee kanuma teessu amataa gadaa waraanuma lolteetuma jiraattu takka asuma raatan takka Eertiraa jechuu kiyya tana hunda naannoo isii biyya naannoo isii jirtu tana hunda firraa elemsiiftee taa'u jirti mee isin hayyoonni keenya kan qawwee hin qabne ka deemuu hin dandeenye ka biyya takka hin qabne mee maa uummata Oromoo maa ficcisiistan maa ustaniin teenye mee maaliin mee amma maaliin mee akkamit biyya Itoophiyaa tan akkamit deemtaniin qeyroo haa jettaniin maas qeyroo haaftanii qeyroo maas kararra bee dhagaa darbee ogguu dhugaa dubbanne arraba dhugaa laalamma arraba dhiisii waan akkaanan haasa'u kana gabbayiitii dubban gabbayiitii waan qabdu san akkaataatti bilisoomtu akkaataatti mootummaa tanatti cabsitu gabbayi dubban arrabsoo dhiisii tanaas hin jaa arrabuma feete ji rifeensa kiyya irraa eegalii ilaa hanga qeensaatti na arrabsi rakkoon qabu dalagaatee sanii tana dalagaatee saniiti nama namarra jaaree nama jeesisuu nama namarra jaaree dhugaa dubbattee gabbaatee qabsoo godhuun beektu hawaasaa fi hawaasa waliin fixxee jiraachuu tana dalagaan ta'e ajjeesaa Prime Minister Itoophiyaa bar hunda isaanii galche Prime Minister Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad bar ka hidhameedhaa baasa balaa qalaan biyya keessatti guudheette namni biraa ajjeesee wanni jiin qabee maneedhaa kaaya ni baasa akkasi tanaaf Itoophiyaa tana mee eenyutu bulchu yoo Abiyyi Ahmad deeme yookaan Abiyyi Ahmad keeni deema baza la lammas takka waan nama ajaa'ibsu takka Abiyyi Ahmad baatii 2 booda ni deema Abiyyi Ahmad baatii 4 booda ni deema Abiyyi Ahmad xiqqoo booda ni ajjeesan akkaataatti jeesan waraana keessa ajjeesan
baza tanaan ummata gartee anfaajeessuu barbaadan. Wanni daayispooraa tana keessaa deemuu fi wanni biyya jiru waan garaagarummaa guddoo waan si ajaa'ibsu. Siyaasaan isaanii faannoo siif maxxansinee marree siif maxxansinee mintoo siif maxxansinee akkasi biyya sana biyyi kaafnee akkasitti biyya misoomsina. Biyya laaltee gartu mootummaan Itoophiyaa yeroo ammaatti tawaan mootummaan isaan duraa takka illee hin godhin godhaa jirtu. Laga Abbayaa akka jirtutti kana godha akka bareechite hiitee kan biitti ollaa hundirraa boochu. Gaazaa bee ona Ogaadeen keessaa Gaazaatti bee laal waan godhaa jirtu. Biyya kanatti bareechaa jirti. Laal waan godhaa jirtu. Wannis laal mi'a waraanaa kadaangaa eegu halkanii guyyaa waraana idaachaa mi'a waraanaa kan teeknooloojiidhaan yeroo ammaan tanaa sossa'u bitachaa oomishaa Afrikaa guutuuf gihaa sadarkaa Afrikaatti number 1 laal waa'ee as deebi biyya keessaa nagee biyya keessaa kan uummanni Oromoo rakkataa jira. Hawaasni Itoophiyaa keessa jiru beelawee jira. Hawaasni Itoophiyaa keessa jiru dhumaa jira. Beelaa fixaa jira. Hawaasni Itoophiyaa keessa jiru milishaa tumaa jira. Ajjeesaa jira jettu. Siitu wal godhaa jira. Abiyyiin Ahmad mootummaan Itoophiyaa gabbahiitii nama kee ajjeesi jeetii miti. Sii wal fixaa jira. Sii wal ajjeesaa jira. Akkasi beelti biyya tana addunyaa tanarra jirti. Ameerikaa jirti. Ameerikaa yoo hin dalaganne yoo nagee an dalagattee bobbaatee hin galle yoo kireditiin ta'e gaariin ta'uu hin taane rakkoon biyya hin jirre hin jirtu. Jiruun qaala'uun addunyaa tana hunda keessa ol geessee jirti. Maaliyyaa Afrikaa kan Ameerikaan kan Kanadaan kan Awustiraaliyaan kan Awurooppaan kan biitti hundi jiruu qaala'inaa kanarraa boochu Itoophiyaa yookaan Afrikaa maalirraa haasoyta akkaataatti jiruu san itti wayyooytu mana dha'uu malee maalirraa boocha. Ati naggada ummata reefkaa fi nama beelee fi jiruu qaala'oyte naggada godhatte jechuudha tana keessatti kan mootummaan itti kuffiftu tana. No, hin ta'u. Tanaaf sin hin jennaa. Tanaafuu naggada kana firraa dhiisaa. Kabiraati. Waa'ee siyaasaa nama abbootii qabeenyaa keenyatti. Siyaasaa abbootii qabeenyaa tan biyya keessaatii fi tan biyya alaa ummata kanatti siyaasaa irra hojjettanii ummata kana mootummaa wajjin ol dha'uu siyaasaa irra dalaydanii isinii mijaa'uu didee gara biraatiin nama akka yaadataa Juneedii durriyyee faatti ergitanii arrabsiiftanii jechuudha. Mootummaa hojii jira. Inni mootummaadha. Mootummaa hojii jira. Duris hayi abbaa qabeenyaa kan biyya saniiti bar. Kan mootummaa sanii hojii dalagu bar. Lafee duudaa mootummaa amma jirtuuti. Lafee duudaa mootummaa ganaa eegaa biyyiin deemees dhuftuuti. Akkana bichaa miti. Abbootiin qabeenyaa mootummaadhaaf lafee duudaati. Akkasi. Kanaas ta'e kan fuula duraatis ta'e siyaasaa irraa adda. Inni siyaasaa keessa jiru dalagee gibira kafalee nagayaan jiraachuu. Mootummaaf gibira kafalee qaraxa isaa kafalee naggadatee nagayaan bobba'ee nagayaan galu. Wanni isaa zarafamuu dhabe. Akkasi. Akkanaan isin jaa. Tanaaf isa mootummaa wajjin wal lolchiisuuf shirri isin hojjettan kara haraa isin hin daleene jechuudha. Deebitanii ammaas yaadataa Juneediitu Kadiir Martuu nutti ergee
Kadir Martuuni akka ilmaan Oromootti haqa isin irraa qaba. Kan sila haqa nurraa qaba. Kan nuti bar wal'aanuu qabnu. Ummata Oromoo kan hunda bika bu'eeti mucaa kana wal'aane kabajamuu qaba. Taamnaa fi taa waliif fiddanii mootummaa wajji waliif fiddanii si galtee Kadir Martuu yaada taatu jettanii miidiyaa irraa haasooytan. Ergituu duriyyee ergitanii arrabsiiftanii jechuudha. Gaariidha. Warri kana godhu warruma siyaasaan naanneessu guutuu akka faannoo bira dhaqu. Dargaa Jawaar Mohammad. Dargaalee Jawaar Mohammad warri pilaana baastan. Kasii cinaa teessanii kijibaa fi dhugaa. Isiniin ajjaatu. Fuula durlee isiniin ajjaatu. Abadan isiniin ajjaatu. Kana isiniin jenna. Tanaaf warriin mootummaan tun haa jiiduu. Mootummaan tun yoo kufte kanaa jettan maal harkaa qabdan? Wanni harkaa qabdan jirti? Hin jirtu. Mee eenyu ka biyya tanaan deemu? Haa yoo Abiyyi Ahmad deeme eenyu biyya tanaan deemu? Yoo Abiyyi Ahmad aangoorraa bu'e eenyu harkaa qabda? Eenyu? Hin jiru. Tanaaf Abiyyi Ahmad jiraadhu jireenya moota kan na dhageeffattan jummaa gaarii warri Noorz Ameerikaa keessa jirtan jummaa gaarii yeroo xiqqoo booda jummaadha kara jummaa ayyaana jummaa gaarii du'aa isii goona Abiyyi Ahmad sheekotiin ulamaa'in biyya keessaa du'aa isii godhu jirti akka ajaa'ibaatti islaaman jenne kiristaanan jenne du'aa isii godhan rabbiitu si kaaye yoo akkasii mormu yoo akkasii arrabsu yoo akka si jalaa haada si jalaa gartee waa xalagu si arrabsu si komachuu akka ati hin jabaanne si godhu mootummaan tun akka hin jaaramne sababa keetti godhu sila akka rabbiitiin malee ati bikka tana hin geessu. Including myself. Mataa kiyya gadi. Dhugaa dubbadhu kanatti. Because sabni nuti sitti lafaa kaaniif waan biraatii miti. Waan faannoo ifitti galchitee waan hacaaluun mootummaa Itoophiyaa keessatti du'eef jecha waan ajjeesaniif jecha kana jechuudha. Tanaaf amma san hundi hin jirtu. Warreen du'a hacaaluu irraa harka qabu funyaaniin dudubbachaa jira. Funyaaniin dudubbachaa jira. Warreen hacaaluu ajjeesee ni jeefne jedhee dhiichisaa ture. Ajjeesanii dhiichisanii nu garsiisan faannoodha. Faannoo keessa galte. Yes. Yooni maanyaan osoo hacaaluun hin du'in bar. Tammanyfaan faannoon bar dhaadachaa turte bar. Ajjeestanii nu garsiisuu qabdan jedhanii bar dhaadachaa turanii bar hacaaluu. Arranjiini rabbi biyyee irraa sablisu. Garuu akkas godhanii nu garsiisan. Ati immoo achi dheeyite bira amma deebitee. Micaa miidiyaa irra baaftanii deebitanii itti deebitan ammas. Micaa miidiyaa irra baaftanii dubbistanii. Yoonii fi akkana gaqqotan namni hacaaluu ajjeese fagoo hin jiru hajarichi dhaadatu malee. Yaa waylak Oromoo tanaatu addaan bittinnaa malee namni hacaaluu ajjeese fagoo hin jiru beekamaadha. Akkana funyaaniin ifiiteetiif dudubbachaa jirta. Hay dhiini nama aboo dhiini hacaaluufaan dhiini hacaaluu qabeenya qabu Harargee keessa galee dhaqee beelawaa keenya gargaaru itti gannaqee waan hin qabu kana jee ilmaan Arsii bira dhaqee Sikkoo Mandoo keessa dhaqee Baalee dhaqee Jimma dhaqee Wallagga dhaqee bikkin dhaqeen jiraame
rabbi biyyee raasa bilisu Hacaaluun waan qabu hawaasa isaatiif akkasitti lafa onnee ilmaan Oromoo keessa onni seeneef wallisuu miti dhugaa rabbi nama akkasiisan faadhamne nama akkasiifaa shiratti yaaddanii waan intaana keessatti diinni asii shiratti yaada ni ajjeefna jee isin asii naggaadummaa nama akkasii ajjeeftanii poolitikaan naggadachuuf waan akkasii gootan nu bobochiftan amataa fi baata amata lama guutuu haga duraan wayyaanitti hiriira baanu daran abiyyitti ka hiriira baanu biyya Ameerikaa tana keessatti lubbuu if jibbinee kan namni meeqaatam duu guyyatti covidin koronaan jazaa keessa rabbiin takka takkaan isinii kafaluu ta'a hayni Hacaaluudha ifiif dudubbatee isin keessaa baha kanaaf animmaa asumarratti hin bu'aa jummaa gaarii isiniin jaa manguddoo teenya hayyoota keenya garuu dur waan gootanni beeytanii amma immoo hedduu gadi fageenyaan mee isinummaan tattaa wal mari'adha namootan gartee faannoo fi balaa qalaafitti yaamina warra balaa qalaan deddeemus ifirraa eegaa mee isinis haasawaa isin yoo abiyyii buusuu dandeessan manguddoon haasoytanii yoo abiyyii buusuu dandeessan haasawaa buusaa haasawni waa namaa godhe zamanni zamana haasawni waa namaa godhuu miti Abiyyi Ahmad biyya alaa keessa tattaa'ee namni kadeemee ce'uu hin dandeenye biyya namaa alaa keessa tattaa'ee waa godhe jaalmarroon illee yoo dubbate haqa qabaa dubbatu inni nu waa takka godhuu hin danda'u cinaan akka jirutti galee biyya jira waraanni inni nu bakti haasan nasiib numa dhidhiitata garuu yoo dubbatellee isaatu Oromiyaaf tanaa Itoophiyaaf miti bikka Shimallis Abdiisaa san kajeelluuf haasoo rakkoon qabu garuu uumaan fidu waa takka inni fidu hin jiru akkanumatti zamanni dabra malee tanaaf irra deddeebii Prime Minister Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed namni ati gartee waamicha gootuuf irra deddeebisi jaalmarroo galchuu irratti tattaaffii godhu balaa qalaa bazabazaa yaatu takku takka as dhaabbattee takku takka achi dhaabbatu takku takka achi teessu ta gaafa duraati Prime Minister ta'uuf sossootu yoo isa gootan yoo Prime Minister Abiy Ahmed gootan historical mistake warri jiru kana warreen akkanaa firraa fageessi akkuma firraa fageessitetti duraanis fittin deessin namni gaafas akkas jee nama sanii wajjiniin dalaga jeetu sila tattaaffiin godhu biyyattuun galu galee Hussein ta'u sila callisee ta'a namni gaafas historical mistake yoo Abiy Ahmed gootan Prime Minister ani kophaatiyyaan ta'a jette akkasuma taa'u sirra ture hin teenye bikamee gadheete biyya dheete Hussein teenyemmaa si goote gabbaatee ijite eegas booda si ari'an deebitee arrabsita ammaas deebitee faannoo galte kun hundi bazabazummaa tun hundi bazabaza tanaaf isin warri manguddoon isin hayyoonni keenya wanni isin gootan wanni isin firraa eeydan alagaa keessatti alagaa hojii qabsoo goon injina gaafa alagaa hojii qabsoo goon ettan maqaa inni fudhate hundi ni fudhatta maqaa amma ka gutakkaas deebi'ee bikkarraa dhufe deebi'e Gimboo Sabat faannoo dhiifama Oromootiyya akkasii jummaa gaarii isiniin jaa nagetti yeroo biraa walitti deebinaa nagetti fayyaadee warreen arrabsitan dachaa galatooma isin warreen arrabsin inumaa galata isiniin kennu isin warreen arrabsin galata harkachuu hin qabdan warri galata harkachuu qabu warreen arrabse galatooma fayyaadee natti qeessitan nagetti isin cuftii assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jummaa gaarii bye bye